Alhamdulillaahi Rabbii siin nuun gahee guyyaa har'aa, eeybisaa mooraan Ramadaa niif jecha dhufne as jirra. Warri dhihoo fi halaalaa, saahibbaniif ahlii firaan, barnoota ammayyaa baraachaadhaa ture yeroo dheeraa. Arra bakkaan gahe kunoo Rabbiin isaaf tolche carraa, baagatti geessee gammadii yaa muraa keenya koongiraay. Yaa muraan Ramadaan muummee kan arra jirru eeybisaa, yaa ilma eessuma kiyyaa mee maal je'eetiin si ibsaa? Barattee wallaala keessaa bahuudhaaf kaafalte aarsaa, obsaan irra ciniinnattee tarte rakkoo baay'ee keessaa. Kottaa mee seenaa isaatiin xiqqoo isiniif odeessaa. Gaafa addeelle baratu raahiwaa si yaadachiisa. Halkan hirriiba hin qabu taa'ee kitaaba dubbisa. Akkasi buleeti ka'ee deema ganaama bariisa. Makiinaanii miti beekaa wanni deemuun miila isaa. Dhaqaaf galaas yeroo baay'ee akkasuma deema obsaa. Addeelleef awmaraa jidduu ni beeytan fageenya isaa. Hawwii famiilee barnootaa tu isarraa calaqqisa. Waggaa 4 guutuu akkaasi barachaa ture baraa. Baagatti geessee gammadii yaa muraa keenya koongiraay. Alhamdulillaahi Rabbii siin nuun gahee guyyaa har'aa, eeybisaa muraan Ramadaa niif jecha dhufne as jirra. Warri dhihoo fi halaalaa, saahibbaniif ahlii firaa, barnoota ammayyaa barachaadhaa ture yeroo dheeraa. Arra bakkaan gahe kunoo Rabbiin isaaf tolche carraa, baagatti geessee gammadii yaa muraa keenya koongiraay.